Akkam? Fayyaadha. Nagumaa sin. Maali eeyyamsiifatanii namuma dha'uu jedhama. Isin barbaadaan ture. Maal na barbaadda maa namni akka yoomi na barbaada qaba. Egaa isin maal ta'an jedhamu dura. Ay. Na jalaa xurata. Maaltu dhufaa jira jecha. Raajii argina ta'e. Buleeduma buleeduma waan raajii argina ta'e. Ilaa eessa laati laa? Eessaan si wallaale? Kan eenyuu taate? Abbaa Diggaa amma kan eenyu jedhanii wal gaafachuun hin hafne sirbaaraa tokko baate. Dhumteetti dhumteetti. Kan hin jedhu isin hin barbaadaa ture. Maal na barbaada maal na bira jirta ijoollee maal kana jettee waan deemti himtu maal inni naa naannoo irra akkana deddeemtu maalaa jomtee dhumte laalatti himee maalaa jomtee dhumte laalatti. Hundinuu deemsa qaba gurbaa maaf akkana qalqallaa taate. Xiqqoo si gaameetan. Naa kennaan jedhamu na eeyyamsiifatamu maal jettee dhumte. No matter. Excuse me. I'm sorry. No. Dhiifama. Wanti hundinuu adaba qaba mucaan maal mucaa qalqallee isaa. Raajii dhuma adaba qabu waa ta'e. Diggaa. Maaliifan sitti ajaa'ame beektu? Abbaa Diggaa naan jedhe. No matter. Naan jedhe. No matter. Abbaa Diggaa. Mataan kan. Maaliifan sitti ajaa'ame beektu? Manaami kana hiikuu beektu. Jennaan dhaga'ee mana keessan iyyaafataa dhufe. Kanumaafan dhufe. Manaami dhuftee. Natti ni garaa kan akkuma qabsiifanii kaa deemitti asii dhume. Manaafichi maal seetan edala. Edumaa maqaan wanti gurraachi tokko wayii jechuudha. Takkaa wanti tokko na daffaree hin beeku. Na duukaa fiiga bifti isaa gurraacha takka adiidha. Bifa waan qabu bakka. Yeroo kana na duukaa fiiga aannan fiiga maal jedhaa nan kufaa nan kaa'atu fiigu. Burtukaaniidha. Burtukaanii mannee tokko guddaa wayii ittiin ba'e. Burtukaanii nan na'ee takkaan bulaan abbaa Diggaa. Na'ees rifadhees hin beeku. Oh my God! Gisee jedhu inni na fiisqaa jiru sunis hin na'ee hin dhaabate. Sana booda burtukaanii mannee sanarra ija burtukaanii wantoota durbaa akkas biqiltuu wayii kan fakkaatu hin bareeddiin jedhinaa. Baasii mannee sana keessa ittiisii qofa jirti. Yeroo sana burtukaanicha sana burtukaanicha sana bira immoo leenca isa la isa hamma kana qabu wayii ija afur qaba moo yeroo sana hajji qaqqaabdi ija afur isaa ta'u shan isaa ta'u inni guddaan isaa tokko burtukaanitti kana bira taala akka jedhe. Yeroo sana inni gurraachi na fiisqaa jiru kun gurbaan jedhe. Burtukaanitti sana kutattu malee sin ajjeesaan jedhe. Burtukaanii sana kutachuudhaaf leencichi hin ta'a. Nama sodaachisa. Sana booda waan an godhu dhabee. Hirribarraa birri giseen jedhu dhugaa natti fakkaate yeroo sana bakka leencichi kanuma bakka so siif gala siniif gala jedhee yaada. Naaf galee laa gaalaa amma bareedduu qalbii yaadna jabaan. Shibbaa Diggaa. Inni gurraacha sanaa jettanii fiiskisa bifa gurraachaa sun. Jaalalumaa bara hammaa kana kan hundee hin qabne iddeessa hin qabne. Burtukaan ittiin ati jette immoo. Dhaggeeffadha kan dhaga'amu. Burtukaan ittiin ati jette sun immoo. Intaluma kootiin haadha malee dhama'ee bakka haadhaa bu'ee bakka abbaa bu'ee tokkittii sana guddise Samiraa kooti. Leencichi ati jette immoo. Anuma diggaadha. Diggaadha diggaa jedhee digga baa diggaa biraa kuttee diggaa jette sana laa dhageessetta. Kanaaf sitti dhaga'amee miti.